Harka fuune akkam jirtu hordoftoota qophiilee mo'aa. Kun milkii sho'oo torbanitti al tokko yeroo kana kan isiniif dhiyaattu iccitiiwwan milkaa'inaa gadi fageenyaan qorachuudhaan akkasumas immoo namoota milkaa'ina jireenyaan jiraatan isiniif affeeruun muuxannoo isaanii akka isaan isiniif qoodan kan gootudha. Guyyaa har'aa keessummaa ajaa'ibaa sabni keenya Oromoon qabdu tokko isiniif qabadhee dhiyaadheera. Ittafaadha. Ittafaan waan hedduu irraa nama barachuu dandeenyu. Kitaaba qabiinsa maamilaa akkasumas kitaaba ajaa'ibaa kitaaba haaraa tokko achi as qabatee nuuf ba'aa jira. Barsiisaa yuunivarsiitiiti. Leenjisaa guddina jireenya dhuunfaatiif milkaa'inaati. Kanaaf waan hedduu irraa barachuu dandeenya. Keessummaan koo of isin beeksisuudhaan gara qophii keenyaatti darbina. Har'a qophii keenya haala bareedaatti waan hedduu qabiinsa maamilaa wajjiniin kan wal qabate waa hedduu irraa barachuu dandeenya. Qabiinsa maamilaa duwwaa utuu hin taane akkamitti namni tokko jireenya isaa argatee itti jiraachuu danda'a kan jedhu waa hedduu irraa argachuu dandeenya. Anaa dhufuu ittafaa. Anaan galatoomii. Tole guddaa galatoomii atillee sagantaa kanarratti naaf eeruu keetiif guddaa galatoomii siin jedha. Ulfaadhu. Tarii of beeksisuudhaa fi maqaan kiyya Ittafaa Guddinaadha. Kan inni dhaladhee guddadhee godina Wallagga Lixaa Aanaa Qondaala jedhamu keessatti ganda baadiyyaa Shaggaa keessaati jechuudha. Sadarkaan barnoota koo barumsa digirii jalqabaa turizimii maanaajimentiidhaan yuunivarsiitii Gondarratti kan baradhe. Itti fufuudhaan maastersii kiyya Finfinnee yuunivarsiitiitti turizimii maanaajimentiidhaan hojjedheen jira. Kan biraan maastersii kan biraa jechuudha. MBA Greatland College irraa hojjedheen jira. Akkasumallee maastersii kiyya kan biraa sadaffaa jechuudha. Masters of Sustainable Natural Resource Management and Cultural Heritage kan jedhu Politecnico di Milano Italy irraa fudhadheen jira. Sadarkaa diploomaatiin immoo leenjii adda addaa diploomaa in Customer Service akkasumas diploomaa in Sales Management dhaabbata Allisan irraa fudhadheen jira. Yeroo ammaatti hojjetaa Baankii Oromiyaa muummicha kan jiru head office irraan hojjedha. Yuunivarsiitii Wallaggaarra yeroo hedduu barsiisaan ture sadarkaa barsiisummaatiin jechuudha. Akkasumas tireeningii adda addaa leenjii gaggabaabaa adda addaa dhimma customer service irratti, sales irratti, leadership irratti, personal development adda addaa irratti kennaan ture. Akkanumallee ni barreessaadha. Akkuma ati jettee turte kitaaba tajaajiltummaaf qabiinsa maamilaa kan jedhu maxxansisee amma maxxansa lammaffaan dhumee sadaffaa maxxansiisuuf jechaan jira. Kan biraan kitaaba haaraa tooftaalee gurgurtaaf hariiroo daldalaa kan jedhu amma mana maxxansaa galee dhiyootti kan bahee gabaaf dhiyaatu barreesseen jira jechuudha. Ayyee galatoomii har'a waa hedduu sirraa arganna. Affeerraa keenya fudhattee dhufuu keetiif hedduu si galateeffanna. Kitaaba kee keessatti dubbiseera. Tajaajiluu miti tajaajilamuudhaaf iyyuu qophii gaafataa jedha. Maal jechuudha mee? Tole galatoomii. Kitaaba kana keessaa wantoota gurguddaa ani kaa'ee dhimma tajaajilaa fi dhimma tajaajilamaa kan gadi fageenyaan kaa'een ture. Paartiin inni guddaan waa'ee namni akkamitti tajaajiluu akka qabu qabatee jira. As keessatti stakeholderoonni hundumtuu akka hirmaachuu qabanii. Kan biraan garuu akkuma jette tajaajilamuun baay'ee concerned ta'e kan hin kaasee jira jechuudha. Tajaajilamuuf qophaa'uu jechuun namni tokko hoggaa tajaajila fudhachuudhaaf deemee jedhu qulqullina tajaajilaa kennamu sanaa fi namicha tajaajilu qofa osoo hin taane tajaajilamaan sun illee gahee mataasaa qaba jechuudha. Fakkeenyaaf tarii si quunnamuu danda'a yeroo baay'ee namoota nu hunda keenya nu quunnameera beekuu danda'a. Namni tokko dhaabbata tokko yeroo deemee jedhu dhimma isaa haasofsiisee yeroo muraasa keessatti amansiisee gabaabinaan saffisaan ariifatee ficcisiifatee ba'a. Namni kan biraan immoo rakkata. Maaliif garaagarummaa maalitu jira? Garaagarummaa approachiiti jechuudha. Kanaaf tajaajilamuudhaaf qophiin nu barbaachisu tajaajila fudhachuuf qophii nu gaafata. Approach nuti ittiin dhiyaannu jechuudha. Fakkeenyaaf nyaata tokko yoo namaaf dhiyeessite namticha nyaata dhiyeesse qofatu hin taane namtichi nyaata nyaatus gahee qaba jechuudha. Innis gahee mataa isaatii qaba. Yoo inni appetaayitii qabaate, fedhii qabaate affeerraan sun affeerraa guutuu ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf akka nuti itti namatti dhiyaannu tajaajila sana argachuuf, tajaajila qulqullina qabu argachuuf approach nuti itti namatti dhiyaannu murteessaadha. Jechoonni nuti namoota gaafannu,
fuulli nuyi ittiin namoota approach goonee gaafannu akkasumas toonii nuyi ittiin namaa wajjin haasofnu illee baay'ee murteessaadha jechuudha. Kanaaf tajaajilamuuf qophii gaafata. Geggeeffamuuf illee akkuma kana qophii gaafata jechuudha namni. Kanaaf gam lamaanittidha kan inni qophii barbaadu jechuudha. Waa hedduu irraa barannaa kitaabatti kanallee yoo dubbisan daawwattoonni keenya waan baay'ee irraa argachuu danda'u. Yeroo baay'ee asitti dadhabina baay'ee qabna. Qophoofnee manaan baanu. Ganda gaafa dhannu mataa isaallee gandi si'a baay'ee itti deddeebina dhimma keenya tun raawwachiisin. Namooti qophaa'anii manaa ba'an namoonni dhimma isaanii manatti ofii isaanii wajjiniin xumuranii ba'anii daqiiqaa 5 keessatti xumuratanii kan deebi'an hin jiraatu. Kanaaf nuyi waan tokko iyyaannaa hin karoorsinaa itti adeemnaa garuu sababa qophii barbaachisaa hin xumuriin dhaqnee fi utuu wanti sun nuuf hin raawwatamin deebina jechaadha. Kanaaf tajaajilamuudhaaf illee qophii barbaachisaa irra guddaa asitti kan nu barbaachisu gaa nuyi waan hojjechuu barbaannu waan argachuu barbaannu tokkoo fi qophii nu barbaachisaa kan jedhu sun baay'ee bareedaadha. Kitaabattii keessaa waan hin argadheen ittiin seennaadhaafidha. Ati irra guddeessa personal development irratti sadarkaa addunyaatti leenjii kan kennan irraa dhattee leenjii fudhatteetta. Mee isaanii wal qabsiistee waan baay'ee nuuf qooduu dandeessa. Kanaaf youth leadership irratti Keeniyaatti fudhatteetta. Personal development leadership irratti breakthrough discovery VIP yookiin vision impact program kan jedhamu leenjiiwwan gurguddaa sadarkaa addunyaatti kennamanuu fudhatteetta. Kanaafidha sanaan wal qabsiisee qophiin keenya kuni milkii irratti hojjetti dhaloonni dandeettii keessa isaa jiru baastee akka inni itti jiraatuuf sanarratti hojjetti qophiin kun jechaadha. Kanaaf dhaloonni kun akkamittiin ofiisaa discover godhe yookiin immoo ofiisaa of argatee achi booddee naannoo isaa irratti dhiibbaa uumee isa impact jennu sana dhiibbaa uumee visionii yookiin immoo dream isa jennu yookiin immoo galmaaf kaayyoo kaawwatee isa hojjechuu akkamitti danda'a dhaloonni kan jedhu irratti hojjette jechaadha. Kanaaf ati barsiisaa yuunivarsiitiiti yeroo yuunivarsiitii keessa barsiistu wantoota baay'ee gaappii baay'ee argiteetta. Leenjiin kun illee waan baay'ee si gargaareera. Na taphachiisteetta. Leenjii kitaaba kana utuu hin barsiisin dura leenjii kana kan fudhatte. Kanaaf kitaaba baay'ee bareedaa ajaa'ibaa kan akka ati barsiistuuf illee akka ati barreessituuf illee kan si gargaare leenjii kana akka ta'e natti dubbatteetta jechaadha. Kanaaf akadamikii barnoota baratan irratti leenjiiwwan gaggabaaboonii nama kaasu, nama dammaqsu, namni poteenshaalii jireenya isaa keessa jiru baasee akka inni itti hojjetuudhaaf baay'ee isa gargaarti naan jetteetta. Mee sanaan wal qabsiisi maal nuun jettaa? Okay, thank you. Galatoomii. Akkuma atuu jettee ani tireeningii gurguddaa fudhachaan ture akka kan biyyaalessaas akkasumas international trainings baay'ee isaa fudhadheera. Keessumaatii kan leadership irratti biyya Keeniyaatti yeroo 3 deddeebi'uudhaan youth leadership irratti dargaggoota geggeessummaa dargaggootaa wajjin kan wal qabate si'a 3 deemee fudhadheen jira. Kana qofaallee miti personal development trainings dhaabbata biyya Ameerikaa next level trainings kan jedhamuuni karaa onlaayiniitiin trainingii walitti fufiinsaa ji'a 3f kan ta'u jechuudha. Yeroon isaa yeroo mijanne halkan illee ka'e halkan sa'a 8 keessaa ka'e hordofaan ture jechuudha. Asirratti almost nama tun galateeffatiin darbuu hin dandeenyetu jira. Dureettii Mimmii yookiin Dureettii Taaddasee kan jedhamtu ishee trainingii kana akkan argadhu kan haala naa mijeesse. Trainingiin kun immoo paakeejii gurguddaa 3 qaba. Tokkoffaan discovery dha. Discoveriin ofii kee discover gochuu akka qabdu, ofii kee of argachuu akka qabdu jechuudha. Sanadha kan inni of keessatti qabaatee jiru. Namni ofii isaa argachuu akka qabu, eenyuun akka ta'e, ittafaan eenyuun akka ta'e, ittafaa caalaa namni kamiyyuu beekuu hin danda'u. So I have to get myself. Ofii koo argachuun irra jiraata. Yoon ofii koo hin arganne waa'ee nama biraa na argata, namni biraa discover na gochuu hin danda'u. Akka lafaatti yookiin akka productii kan biraatti namni si argachuu hin danda'u. Kanaaf argatu shiidha jechuudha. Kana ture inni lamaffaan breakthrough kan jedhamu kun immoo waan nu qaban kaalchariidhaan kan dhufe barsiifataan kan dhufe aadaa adda addaatiin kan dhufe akkaataa guddinaatiin darbaa dabarsaan kan nu duukaa dhufe wantoota
guddina keenya irratti miidhaa qaban warra nu hidhan sana akkamittiin akka ofirraa cabsituudha jechuudha. Hidhaa sirra jiru ofirraa akka cabsitu biriikiroo akka gootu kan si gargaaru ture. Finally paakeejiin sadaffaan Vision Impact Program viizinii mataa kee qabaachuu akka qabdu. Namni kamiyyuu viizinii malee yoo socho'e at the end waan tokkotu hin buusin addunyaa kanarraa darba. Garuu viizinii qabaatee yoo adeeme viizinii sanaaf jiraata, viizinii sanaaf du'uu danda'a wanta ta'eef sanadha. Egaan dhugaa dubbachuuf ispeeshaalii paakeejoonni kun sadan next level training irraa kan fudhadhe kuni baay'ee jireenya koo kan geeddaranidha jechuudha. Sababni isaa barumsa ani idileedhaan baradhee barumsa akkuma amma sitti himeyyuu barumsa maastersii 3 nan qaba, digirii nan qaba, diploomaa adda addaa fudhadheen jira. Haa ta'uyyuu malee isaatii warroonni kun garuu akka jijjiirama praktikaal ta'e kan irratti fide leenjii yeroo gabaabaa kanadha. Sababni isaa atuu jalqaba kaastee turte kitaaba kana kan hin barreesse training sana boodadha. Konseptiin kitaaba kanaa keessa kiyya duraanuu tureera. Haaraa fide miti baay'ee training sun waan duraan keessa koo ture dandeettii ani qabu sana namaaf akka hin qabu baasuu akka hin qabu na gargaare jechuudha. Kanaaf trainingoonni akka kanaa waan haaraa tokko fidanii si keessa kaa'u osoo hin taane waan si keessa jiru sana akkati hubattu akkati baastu jechuudha. Sababni isaa namni kamiyyuu gaafa dhalatu dandeettii adda ta'e ni qaba. Waaqayyo dandeettii addaatiif wajjin nama uuma. Namni kamiyyuu dandeettii qaba, kennaa qaba. Garuu kennaa sana tokko beekuu dadhabu kennaa qabnu sana jechuudha. Dandeettii sana beekuu dadhabu. Lama immoo beeknee mayyuu baasuuf sodaachuutu jira. Sodaa sana jechuudha. Kanaaf trainingiin akka personal development akkanaa kun biyya keenya keessatti baay'ee baratamaa miti reefuudha kan inni dhufaa jiru. Ispeeshaalii gara kan keenyaatti ni hafamayyuu baay'ee hafata. Maal godhuu motivate taasisu keessa kee akka ta'uuf ilaaltu akka ta'uuf dhaggeeffattu eenyuun akka taate akka ta'u hubattu si gargaaru jechuudha. Kanaaf ani amma kitaaba kana kan hin barreesse isa boodadha siin jedheera. Kitaabni kun kan koo miti kan uummataati. Osoo hin barreessine namoonni kitaaba kana dubbisanii fayyadaman rakkina kanaa qabu jechuudha. Yookiis waan hin guutamne qofaa jechuudha. Deemaandiin jira, sapplaayiin jira. Sapplaayiin dandeettii nu bira jira. Deemaandii guddaan nu bira uummata keessa. Namoonni hunduu dandeettii keenya kan barbaadan nama hedduutu jiru. Dandeettii keessa jiru nama barbaadu. Tarii mukaa barbaadata dandeettii keenya. Tarii boqochuu barbaadata. So leenjiiwwan akka kanaa kun waan kana akka nu baasnu nu taasisu nu gargaaru waan ta'eef testimoniin isaa clearly kennuu nan danda'a jechuudha. Kanaaf ani mul'ata kiyya gara fuulduraatti waan akkana irratti hojjechuudha. Akkuma koo kana namoonni waa dandeettii gurguddaan keessa isaanii jiru. Argannoo gurguddaan keessa isaanii jiru. Ukkaamsanii kan jiran jiru. Kan hin barre kan sodaadhaan ukkaamsa waan jiraniif personal development akkanaatiin yoo irratti hojjenne immoo dargaggoota keenya jijjiiruu dandeenya jedhee yaada. Tolega kanatti wal qabsiisee maalin si gaafachuu barbaada. Atamma si keessa ture, potenshaaliin sun si keessa ture. Silumaa barsiisaa turte, keessa ture, waan hojjechuu barbaaddu, waan ittiin saba qaqqabuu barbaaddutu keessa kee ture. Leenjiiwwan gaggabaaboo kana gaafa fudhatteettu immoo akka nama waa irraa horgufee bakkeetti baasuu dandeettii sana qotee bakkeetti baasuu akka nama albuuda wayii yookiis immoo warqee irraa waa haadhee warqee sana bakkeetti baasuu yookiin immoo abaaboo haguugamtee jirtu tokko gaafa dhaxxee irraa qola ishee haguugdeertu irraa baastu akka sedheefu ta'a jechuudha. Kanaaf akka sanatti itti afaan ofiisaa argatee akka inni saba bira ga'uu fi gargaareera. Kanaan wal qabsiisee maalin si gaafachuu barbaada? Namni akkamitti of gurguruu danda'a? Of argatee achi booddee akkamittiin of gurguruu danda'a? Of gurguruu hin dandeenyu akka saba keenyaatti nuyi dandeettii guddaa saba qabnuudha. Akka sabaatti eegamna. Ardii Afrikaatiif eegamna. Addunyaa guutummaadhaaf eegamna. Maaliif jaarraa 19ffaa keessa waa'ee keenyaaf wanti dubbatame jira. Namni John Craft jedhamu maal jedhaa bara 1850 keessaa gara biyya kanaatti gaafa dhufu mishinara ta'e gaafa biyya kana dhufu saba Oromoo jedhamu yoo qabanne ardii Afrikaa guutummaa ishee qaqqabuu dandeenya jedhe. Akkuma jedheyyuu immoo dhufee saba Oromoo qabataniiti yoo ittiin ba'anii jechaadha. Wanti hundumtuu karaa saba Oromoo jalqabame. Waan hundumaa isaa seenaa asii achi deebite yoo qoratte qubee Amaariffaallee taayippii maal waan hunduma isaa yoo fudhattee ilaalte saba Oromootu waan hundumaa achi as fide. Kanaaf
Potenshaaliin kun illee ammallee achi ba'ee hin mul'anne sadarkaa itti eegamnu sanarra hin geenye Afrikaa guutummaa irratti addunyaa guutummaadhaaf eegamna waan ta'eef akkamitti ofaa gurgurru poteenshaalii qabna garuu of hin gurgurru dandeettii guddaa qabna garuu of hin gurgurru ofirratti hin hojjennu mee kanaaf wal qabsiistee maal nuun jettaa? Okay, tole galatoomii waan of gurguruudhaa wajjin wal qabatee jiru kuni baay'inaan akkuma jetteeyyuu hanqina guddaatu jira. Jalqaba of gurguruu jechuun simple definition waan qabdu nama biraan ga'u jechuudha. Waan qabdu dandeettii qabdu nama biraan ga'u jechuudha. Of gurguruu keessatti immoo keessumaa wantoota gurguddaa sadii kaasuun dirqama ta'a. Inni jalqabaan dandeettii keeti. Dandeettii keessa kee jiru dandeettii garaagaraa ta'uu danda'a. Dandeettiin kun dandeettii ispoortii ta'uu danda'a. Dandeettii saayinsii ta'uu danda'a. Dandeettii barsiisuu ta'uu danda'a. So many abilities waan keessa kee jiru sana gurguruu danda'udha jechuudha. Inni lammaffaan immoo yaada. Yaaduma qabdu gurguruudha. Yaada kee gurgurachuu bakka walgahii keessa ta'uu danda'a. Mana keessatti illee ta'uu danda'a. Yaada kee yaada mo'ataa ta'e tokko dhiyeessitee yaada sana akka namni fudhatu gochuudha. Kan biraan jaallatamummaadha. Yaada qabaattee dandeettii qabaattee namni immoo sin jaallatu yoo ta'e namni nama jaallatu dhaggeeffachuu barbaada. Har'atuun nan jaallatu taate tarii dhaggeeffachuu dhiisuu dandeessa. Namni nama jaallatu irraa waa bitata. Namni nama jaallatu afeera. Namni nama jaallatu wajjin hojjechuu barbaada. Jaallatamummaa gurgurachuu qabda jechuudha. So gara keenyatti gaafa deebisnee jennu akkuma tu kaaste waan of gurguruu kuni baay'ee nu hanqata. Of gurguruudhaaf wanti nu gochuu qabnu jalqaba of beekuu qabna. Maaliif ati product tokko gurguruuf you have to know that product. Job knowledge waa'ee productii sana sirriitti beekuu qabda. Featuring productii sanaa maali? Advantage isaa maali? Benefitiin productii sanaa maal kan jedhu jechuudha. Productii sana sirriitti yoo beekte namatti gurguruu dandeessa. The same is true. We are products. Nus productiidha. Productii waaqaatiin ummaa jechuudha. Kanaaf waan qabdu sana sirriitti beekuu qabda. Ani eenyu nama jedhu sanaa jechuudha. Dandeettii maaliin qabaani? Maalan danda'a? Yoon maal hojjedhee milkaa'uu danda'a? Maaltu na bira jira? Waan saba kana gargaaruu danda'u, waan uummata kana gargaaruu danda'u, maaltu na harka jira jettee waan sana beekuu qabda jechuudha. Waan sana gaafa sirriitti hubattee jettu namatti gurguruu dandeessa. Inni kan biraan ilaalcha sodaa keessaa ba'u sirra jiraata. Yeroo of gurgurutti waan nu bira jiru namaaf laana nuti. Gurgurtaa jechuun nama gargaaruudha. Selling is helping jenna nuti afaan sellingiin. Kana jechuun ani yoon waa gurgure nama gargaaraan jira jechuudha. Dandeettiin na keessa jiru, beekumsi na keessa jiru, ana keessa taa'umaa tokko bu'aa naaf hin buusu. Namoota barbaadantu jira. Anis dandeettii namoota biraa nama barbaaduun qaba jechuudha. Gara uummata keenyaatti gaafa inni jennu xiqqoo ishee waan nu hafatu jira gama kanaatiin jechuudha. Maaltu nu hafataa akkuma tu sila kaaste of gurguruu wanta jedhamu kana akka of tuulummaatti ilaalan. Fakkeenyaaf amma sila wantoota baradhe kaaseen ture. Barumsa baradhe jechuudha. Barumsa baradhe kana namni biraan baranne anumatu baradhe. Waan baradhe kana baradheen qaba yoon siin jedhee kun of tuulummaa miti. Cubbuudha yoon dhokse. Dandeettii kiyya yoon dhokse cubbuu ta'a. Sababni isaa kennaa siif kenname martee keessa jechuudha. Waaqni iyyuu kan inni si gaafatu waan sitti kenne qaba Waaqayyo. Wanti Waaqayyo nuuf kenne immoo dandeettiidha. Kennaa gift talents sana nuu kenneera. Waan sanaan hin hojjennu yoo ta'e as inni itti gaafatamuun keenya hin hafu jechuudha. Kanaaf waan kana hojjechuu nan danda'a jechuun cubbuu miti yookiis of tuulummaa miti jechuudha. Amantii kiristaanaati kan hordofu biblically supported. Bibilii keessaatii namoota adda addaa fudhanne fakkeenyaaf Daawitiin yoo fudhanne anatu danda'a jedhee itti ba'e yeroo Goliyaad rukutuuf jechuudha. Akkasuma ergamoonni adda addaa akka raajonni adda addaa anatu danda'a na ergi jechaa turan jechuudha. Kana jechuun waan keessa isaanii Waaqayyootti kenne sana nan danda'aadhaan itti ba'aa jiru jechuudha. Egaa namoonni of tuulummaatti akkamitti fudhatu kun aadaadha jechuullee hin danda'u garuu akka barsiifataatti yookiis akka saalfii wayiitti kan fudhatamee jirudha. Sun cabuutu irra jiraata. Bifa kiyyaan Afrikaadhaa gurraachaa jedhee yoon dubbadhe of tuulummaa hin jiru. Seemis turuu dandeettii qabdu kanan qaba kan hojjechuu hin danda'a kana baradheera jettee namatti yeroo himtu of tuulummaa miti. Of tuulummaa jechuun waan hin qabne tokko waan hin qabne qaba jettee over promise galu. Inni sun of tuulummaa ta'uu danda'a. Garuu waan qabdu immoo kana nan qaba kan hojjechuu nan danda'a jettee ija jabinaan namatti dubbachuun of tuulummaatu hin taane kennaa jirta kennaa jirtaati. You are just giving something namaaf waa kennaa jirta jechuudha. Waan qabdu sana yoo dhoksitee yoo of keessatti hambisteetu
cubbuu ta'a jedhanii yaadan. Kanaafi waan sirrachuu qabdu kun ishee sanadha. Sodaa sana keessaa ba'uu qabna. Inni kan biraan namni of gurguruu kan ittiin dadhabu yeroo tokko tokko mudaa malee ta'uu barbaadu. Perfectionist. Yeah. Warra waan akkanaa barbaadantu jiru. Nobody is perfect. And it is impossible. Excel gochuu dandeenya malee perfect ta'uu tasumaayyuu hin dandeenya nuti. There is always room for improvement. Kanaafi namoonni kan isaaf gurguruu sodaatan yoon dogoggore kana nan danda'a jedhee achi kee yoon dogoggore maal naan jedhu namooti jedhanii waan yaadaniif of qabanii taa'u jechuudha. Amma kutaa keessa akkuma isin jedhe sila barsiisaan ture duraan barsiisaa yeroon ture sanatti barattoonni tokko tokko deebii deebisuu ni barbaadu. Yoon dogoggore barattoonni maal naan jedhu barsiisaan maal naan jedha. Gaafa namni biraa deebisee dhummoo deebicha sila yaadaniiru. Ayituun deebiseera ta'e yaadeen ture. Yaada uummata keessattis yaada wayii kennuudhaaf yeroo jedhan namooti yaada cimaa qabu. Yaada mana sana jijjiiruu danda'u qabu. Garuu yoo yaada sana dubbatan yoo harkaa fudhatamuu baatee yoo sodaa jira jechuudha. Kanaafi sodaa sana keessaa ba'uutu nurra jiraata. Nama wanta taaneef dogoggora hojjechuun dirqamadha. Dogoggora sanarraa barachuu qabna jechuudha. Kanaaf sodaawwan akka kanaa keessaa yoo baanedha kan of gurguruu dandeenya. Jiraataa irra waan ta'eef lama hin jiraannu. Waan hin sirraa hubadhaa jiru. Jiraataa irra waan ta'eef lama hin jiraannu. Yeroon keenya darbaa jirti waan ta'eef lama hin darbitu yeroo ittiin. Kanaaf erga jiraachuun keenya hin hafne isa sirrii keenya vershinii keenya yookiin immoo eenyummaa keenya isa sirrii jiraannee darbinudha. Dogoggorrus maal taanus amma dandeenya poteenshaalii keenya isa guutuu sanaa yookiin dandeettii keenya isa guutuu sana jiraannee wanti caccabe isa cabu wanti sirrate isa sirratu sirrachuun isaa hin hafu nuun jedhaa jirta. Hedduu galatoomi. Kitaaba kana keessatti waan inni ajaa'ibsiifadhe tokko immoo maalin sitti himuu barbaada. Ilaalcha maamila qabu irratti amantaa garagaraa caaffatoonni garagaraa wantoota caccaafanii ka'anii akka amantaattis fuutee ilaalteetta jechuudha. Kan amantaa musliimaa, kan buudistii, kan konfiizhinii, kan hunduma isaanii fudhattee tuttuqxee as keessatti amantaan inni kun kanadha, amantaan inni kun kanadha, amantaan inni kun kanadha. Hundumti isaayyuu sappoorti godha yaada kanaa kan jedhu fudhatteetta. Maalin sirraa hubadhee karaa barumsa sii kennuu danda'uuni open mindedii qabaachuu keenya sirraa hubadhe. Maal jettame namni yeroo baay'ee akka saba keenyaatti limit of goona. Waan ka'amee jiru sanaan ala baanee waa barachuun barbaanna. Anis barumsa yeroo dheeraa booddee kitaaba yeroo dheeraa kitaaba dubbisuurraa kan ka'e akkasumas immoo leenjiiwwan garagaraa fudhachuurraa kan ka'e sammuun koo maal ta'aa jira amma open minded ta'an jira. Limited ture jechuudha sammuun koo ilaalchi koo. Amma garuu wanti na barsiisu yoo jiraate irraa barachuudhaaf qophaa'aadha jechaadha. Amma personal developmentiin kun waan haaraa waan ta'eef namni asii qeequu danda'a. Hin qeeqamas yeroo baay'ee jechaadha. Tokkotu dheengadda maal jennaa kitaaba hanga geessu beektaayii jettu tokko barreessee jira. Ishee gurgura mucaa tokkotu jechaadha. Utuun darbaa jiruun dhaga'e maal jedhaa ani ofii koo argadheera. Furtuu jireenya milkaa'inaa itti gajjallaa irratti immoo. Jettiiyyuu maal jedhee furtuun jireenyaa Yesuus Kiristoos jedhe. Yesuus Kiristoos ittiin bu'amne minna akkuma jirutti jira. Har'a garuu furtuu jireenyaa argatee namni itti jiraataa jiraayi. Kanaafuu open minded akkamitti ta'uu dandeenya? Dargaggoonni kun akkamitti open minded ta'uu danda'a? Ishee kana duwwaa akkatiin ittiin dabaltuun barbaada. Ayyee guddaa galatoomii. Akkuma atuu jettee namni tokko jijjiiramuu yoo barbaade inni jalqabaa sammuu banamaa qabaachuudha. Jalqaba irratti jechuudha. Jijjiiramuudhaaf open yoo taate maleessaati qodaan tokko amma yoo cufamee taa'e homaa bishaan itti naquu dandeessu wayitti guutuu hin dandeessu. The only thing yoo baname duwwaadha taanaan bishaan itti guutuu dandeessu. Qodaa duwwaa ta'ee cufamee jiru garuu bishaan yoo itti naqxee fudhachuu hin danda'u. Kanaaf jalqaba open minded ta'uun baay'ee barbaachisaadha. The best version of myself ta'uuf ammayyuu strive gochuun irra jiraata. Kun immoo karaa kamiin karaa leenjii, karaa dubbisuu, karaa namaa wajjin experience fudhachuu wantoota adda addaatiin jechuudha. Of course akkuma jette namoonni keenya wantoota ittiin hidhamanii jirantu jiru. Amantii fakkeenyaaf akka malee hubachuu jechuudha.
For example, wantoota amma kaasirratti Yesuus Kiristoos furtuu jireenyaati dhugaadha kun. Yesuus Kiristoos garuu furtuu jireenyaa ta'uusaa kaada miti wanti barreessite sun. Eessattidha kan inni jechuu dandeenyu. Frameworkii nuyi sana keessatti waamnu. Akkamitti wanta xiqqoo sana iyyuu Yesuus Kiristoos wajjin qabsiisuu hin qabu normally. Wanti guddaan inni dhufeef it is for the eternal life. Jireenya bara baraa sanaafidha. The kingdom of God. Sana nu barsiisuufidha kan inni dhufe. Hamma lafarra jiraannutti garuu jiraachuutu nurra jiraata. Akkuma jedhette iyyuu wantoota hojjechuu qabna. The maximum visioning keenya garuu sana argachuudha. Akka hafuuraatti yeroo teessee yaaddeettu jechuudha. Kanaafi wanti xiqqoo ati laattuu sana immoo ariifatee sana wajjin wal qabsiisuu hin qabu ture jechuudha. Dabalata aadaa kanaaf boksii wantoota sana keessaa bahuun nurra jiraata. Out of box yaaduun nurra jiraata jechuudha. Akka itti waa hubannu sana xinnoo ishee bal'isuun barbaachisa. Akka itti amantii hubannu bal'isu. Waa'ee aadaa akka itti sabtii goonu sana xiqqoo bal'isu. Sammuu keenya kan immoo jijjiiramaaf banaa taasisu. Kitaabota dubbisnu of course hunda isaan fudhannu beekamaadha kun. Garuu dubbistee contextualize gootee waan si fayyadu keessaa fudhattaa jechuudha. Gaafa kana ilaalchi kee bal'achaa adeema. Akkuma otoo jetteen waa'ee personal development training gaafa kaastee jettu waa hedduudhaan attach gochuu danda'u namooti. Maaliif yeroo nama keessa jirru waan baay'een spoiled ta'ee wanta jiruuf waan baay'ee attach gochuu danda'u. But still there is something good waan gaariin keessa jira. So fokasii keenya waan gaarummaa isaatti yoo xiyyeeffanne waa'ee kee nama hammina kee qofa yoo ni yaade hamminuma kee duwwaatu nutti mul'ata. Gaarummaa kee garuu yoo ni yaade keessaa fudhachuu ni danda'a gaarummaa kee jechuudha. Kanaafi sammuu keenya bal'inee personal development trainingiin maybe weakness adda addaa jiraachuu danda'a of course. Maaliif namticha kennu irratti jira wantoota baay'eetu faaktarootatu jiru. Namtichi trainingii sii kennu modaalitiin isaa bakki itti fudhatamu so many things waan baay'een jiraachuu danda'a. Garuu duuchaatti wantoonni akka kanaa barbaachisoo miti jechuu hin dandeenyu nuti. Keessa waan gaariin jira wanta ta'eef so maaltu jira waan gaariin achi keessa maaltu jira jennee ilaallee fudhachuu. Keessumaati waa'een trainingoota akka kanaa immoo ani ofii koo testimoonii kennaa waan hin jiruuf baay'ee barbaachisaan jedhan. Baay'ee barbaachisa. Garuu ofitti deebisu waan dhageenye sana. Namni baay'een kan inni kitaaba dubbisuuf nama gorsuuf dubbisa. Trainingii kan inni fudhatuuf nama biraa gorsuuf trainingii fudhata. No. Jalqaba ofii kee jijjiiramuu irra jiraatan. Ofii koo yoon jijjiirame kitaaba sanarraa waan hin dubbiseen jalqaba ofii koo jijjiiramuu qaba. Isa booda kan nama biraa gorsuu danda'u jechuudha. Kanaaf akka kanatti yoo fudhanne dansaa ta'an jedha. Baay'ee ajaa'iba. Kitaabatti kana keessatti fuula yookiin immoo boqonnaa 6ffaa keessatti maaliin argee namni yookiin immoo kastamarii kee yookiin immoo maamila kee bira gaafa deemtu maamilli kee koomentii sii dhiyeessa. Yaada ati sirreeffachuu qabdu waan ati irraa argattu waan ati sirreessuu qabdu siif dhiyeessa. Isa sana fudhachuu danda'uuni barumsa waan hundumaa gararraatii jedha. Biilgeet achi keessatti tuqxeetta jecha biilgeet fudhatte jechaadha. Kanaaf daqiiqaa tokko keessatti yaada kanaan wal qabsiisee jiru namni amma ceephoo fudhachuu hin jaallatu. Yookiin immoo waan ati kana sirreeffadhu ittiin jettu sirreessuu hin jaallatu. Jireenyuma dhuunfaa dhaabbata dhiisi. Dhuunfaadhumaan waa akka kan inni yaada kennuuf akka inni bilchaatu akka inni bareechate achi as ba'uuf dhuunfaadhaanis akka dhaabbataattiinis hin gargaaru waan ta'eef mee kanarratti gabaabsitee ergaa nu qabdu nuudhaa miti. Galatoomii waan biizinesiin tokko ittiin fooyya'u keessaa inni guddaan customer feedbackidha. Maaliif customer feedback irraatti dadhabina kee jabina kee jabeeffattee dadhabina kee immoo fooyyeffatta. By nature namni appreciationii jaallata. Dhalli namaa jechuudha. Bineensa akkamiin caalaa wanti nuyi ittiin adda ta'an appreciationii jaallatan. Weakness isaa dhaga'u caalaa appreciationii fudhachuu barbaada. Most of the time garuu kan jijjiiruu danda'u dadhabina keenya namni yoo nutti miratti fooyyeffachuu dandeenya jechuudha. Yeroo namoota tokko gorsuu dhattee gorfamtee deebita. Sin gorsa jetteeni maaliif hin fudhatu sitti achi as deebisa jechuudha. Kanaafi gara feedbackii kastamariitti gaafa deebisnee jennu maamilli si komatee achiin baduu isaarra yoo deebi'e yaada siif kenne fooyyessuu dandeessa jechuudha. Kanaafi wanti Biilgeet jedhessa kanadha. Barnooti guddaan nuti argannu fooyyeensi guddaan nuti argannu karaa komii maamilaatiidha. Kana jechuun waan si komate kun sirrii miti waan siin jedhu sana sitti hima wanta ta'eef achirratti hojjettaa jechuudha.
Boris komiin jira ammas ni fooyyessita. Boris komiin jira ni fooyyessita. Akka kanaan Excel gochaa deemna jechuudha. Laayifii mataa keenyaa keessattis nama yoo gaafanne dadhabina kiyya natti himi yoo jette yeroo baay'ee namni na gorsi kan isa bira dhufu na jajjee dhufa. Baay'een namaa jechuudha gorsa fudhachuuf miti. Garuu na gorsi jennee sirriitti dadhabina keenya adda baafne irratti hojjechuun waan guddaadha. Indaastirii keessattis bakka hojiittis milkaa'ummaa guddaa kan nuuf kennu fiidbaakii fudhachuu hojiitti immoo hiikuudha. Baay'ee galatoomi. Dale Carnegie kanarratti waan barsiise qaba. How to win your friends kan jedhu kitaaba tokko barreessee jira. Kitaaba ajaa'ibaati hanga yoona. Jaarraa tokko lakkoofsisteetti kitaabattiin barreeffamte. Namni waa jaju akkati jajuuf si bira dhufa isa jedhu sana naa kaasuu keefin itti dabale daawwattoonni keenya kitaaba Dale Carnegie dhaqanii bitanii dubbifachuu danda'u. Kitaaba qabiinsa maamilaa hedduu kanas gabaarraa argachuu danda'u mitiiri? Maxxansi lammaffaan kun almost muraasni jirti. Yeroo dhiyootti maxxansa sadaffaa qabadhee nan dhufa. Kitaabni kan biraas akkuma silasiin jedhee on board yeroo dhiyootti kan magaalaa Finfinnee nakeetti kan eebbifamu ta'a. Yeroo sanallee eebba isaarratti hirmaatanii akka bitatan asumaan dabarsaaf yaada. Guddaa galatoomii dhuftee waan bareedaa akkasittiin daawwattoota keenyaaf qooduu keetiif hedduun si galateeffadha maqaa daawwattoota keenyaatiin ulfaadhu. Daawwattoota keenyaa qophii turtii amma yoonaatti qabnu waliin turuu keessaniif hedduu isin galateeffanna. Qophii keenya har'aa addanatti xumurreerraa an qopheessaan qophii kanaa GB Aizer ogeessonni kaameeraa Raabseenaa Darajjeetii fi Naatnaa'eel Boonjaati. Torban dhufuu qophii kan biraadhaan walitti deebinaa ammasitti nagaan nu turaa isiniin jenna.